jalqabarratti maqaan keenyudha eessarraa dhufte maalimoo dhugaa baata? Maqaan kee Tigisteedhama. Mucaan kee waggaa lamaa fi ji'a shan lukaan hin deemu ture. Mucaan kee waggaa lamaaf ji'a shan miilaan hin deemu ture. Dandeessi naabatu. Dandeetti inni naabata gahee hin siqu. Hin siqu. Hin socho'u jechuudha. Hin soso'u guyyaan isaa cheerchi deemee ala olee taa'ate waggaa galu kiyya daaddeedhaan hin deemu. Okay, daddee yoo gootanii socho'u mucaan kee. Okay. Waggaa meeqaaf? Waggaa lamaaf ji'a shan. Mucaan kee kun jechuudha. Ishee. Amma as fidee jirani. Mucaan kiyya koo lukaan hin deemu. Egzaabeer soo mucaan kiyya koo lukaan hin deemu waggaa lamaaf ji'a shan guutee issi kunsinin jedhee sinittumna zayitii kana dibii hin deeman. Dugni kun kunuumame akka deemuufi naan jettanii zayitii harka irratti naan jettanii zayitii san dibee ji'aan bunne lukaan deemuu qabe. Hallelujah. Mi ulfinni kun kan waaqota keessa bu'uuraati. Gaba sana mucaan kun baay'een ture waan ta'eef mucaan kun ammanuma garuu hin socho'u ture hin adeemu dugda gubbaatti baattee dhufte mucaan kun deemu mucaan kun deemteetu akkuma jette kana maariifaan Egzaabeer soo nama waaqayyo mucaan koo kun hin deemunnaan kadhannee fi mucaan miilli kan uumameef akka maal ta'uuf akka deemuuf jennee ma kadhannee fi sabooddee galtee mucaan kee akkam ta'e Mucaan kee akka zabooddee deemuu qabe. Bakka namni waan arguuntu hin deemu mucaan kee mammaatti filan jedhe. namni isa arguundumtu maal jedha? Hin deemu mucaan kee mammaatti filan siquu naan jedhe. Eshi. Gaafa waan jedhee hin deeman እግዚአብሔር አለቃን ይሄዳል እላቸዋለሁ። አሜን Hallelujah. Maaliif ishee mormii amaar kaabaateen eeggattu malee abbaa manaa ishee iddoo jalaa baafne afuramaa suusitti galchi caatitti galchi turraa dhaame. Okay. Namoonni maal siin jedhu? እንደሙ አይደም እንደ እስካሁን ልጅሽ ባይገርብኛል እግዚአብሔር ያለቀን ይሄዳል እስካሁን አልሄደም እላቸዋለሁ። ይሳቀቃለሁ በቃ ልጆች የሱ ኩያሳይ ብቻ ነው ይገባሉ ይነገር ምንም አይንቀሳቀሱም ጌታ ምስክር ነው ሁሌ ገብቼ አላቅሳለሁ። Hallelujah. Me arga kyoon kaas kan semii laddeeme kan kennu waan tamarraatti hin deemne asi akkatti gadi baateen utaaluu jalqabu. Namni tokko fudhulaa Ekonomiin iddoo sana dhaabbate. Mul'ati bakkuma kaleessaa dhaabbate. Akka ganama akkana anan dubbadha narraaja maqaa Yesuusiin miilli haaranitti tumamee adeemaa jalqaba. Namni tokko sagalee guddaan lafa jiru ol ka'ee miillichi deemuu jalqabeera jedha. Kan mucaa kana miilla deeme kan kennu ekonomiin jireenyi afuuraa jireenyi foonii kana booddee adeemaa jalqabeera. Eeggataa waan aan jette yeroo ijoollee biraan adeeman yeroo mucaan kennu adeemuu hin dandeenye maaltu sitti dhaga'ama ture? Nambo bakka tasfaa kutee firri kiyyaree hindu anaan jedhu aadaa wajjin xaartan anaan jedhu bakka waaqayyo እግዚአብሔር ወይ አንተ ነው የሰጠኝ አንተ ስለሰጠኝ ልጅ አይሞትም እላለሁ። በቃ እንደሱ ይሞታል እላለሁ። ዝም ብላ ነው የምትለፋው ልጁ አይደለም ይሞታል ይሉኛል። ከዛ በቃ የገባው ታውታ አለቅሳለሁ። ልጆቹን የሱ ኩያሳ ያለቅሳለሁ። በቃ ከዛ ቸርች ራሱ መሄድ አቆምኩ። አዲስ አበባ ክብር ለኢየሱስ ይሁን። ሃሌሉያ ነገር ደፍራለ ጋፋ ዘይት ትድምኔ ከዳኒ ፍጀል ቀቤ ሙጫን ኩን አከ አደሙ ጀልቀ ወዲያ ነው በቃ ወሩ ማልሞላ መሄድ ጀመረ። ዘይቱን አንድ ቀን ጸለተልኝ ይሄዳል ከቃላ አሜን ብዬ ተቀበልኩ። አሜን ይሄዳል ብዬ ተቀበልኩ። በእምነት ተቀበልኩ። አሜን ብዬ ተቀበልኩት። በወሩ መሄድ ጀመረ። ውጭ ነው ተጫውቶ እንደፈለገ ምግብ አይበላም ነበር። በእውነት በመንፈስ ነበር ምኖረው ማለት ይቻላል። ምንም አይቀምስም። ጡት የኔ ጡት ብቻ ነው። እሱንም አንድ ጡት ብቻ ነው ማጠባ እና ምግብ አይበላም።
1 ዓመት ከ6 ወር ዘብድቶ አስተኝቻለሁ። ሐዋሳ ሄጃለሁ። ያልርኩበት የለም ያልርኩበት። እግዚአብሔር ግን ይችላል። አሜን ይችላል። ዋካችሁ የእግዚአብሔር ሰው ሲጸልይልን አሜን ብለን ከተቀበል ይሆንልናል። አሜን ብላችሁ ተቀበሉ። አሜን ያስፈልግ። አሜን የስሙ ይባረክ። አሜን የእግዚአብሔር ሰው ዘመንክ ይባረክ፣ ትዳርክ ይባረክ፣ ልጆችሽ ይደግልን፣ ጸጋውን ያብዛልክ። አሜን እግዚአብሔርን አመስግኑልኝ። Hallelujah. Hallelujah. Mesagale guddaadhaan kun waan addaatedha. Biyya baay'ee deemtetta, safara baay'ee deemtetta garuu Waaqayyo waldaan magachaa kana keessa jiru keessattitu miila takaadhaan dhaabbatee gadhiisise. Maatiin tokko jiru tarii guyyaa biraa dhufanii dhugaa bahu halkan keessa sa'aatii 9tti mucaa ambassaadha akkatti na qabata. Nama guddaa ta'e na jedhaani. Cabsi baydhaani. Mooyedhaani. Waan dubbadha kanaan waan baay'ee jedhe garuu naasaa. Gubee kana keessa namoota 16 Waaqayyo waan diinni qollofeetti cufe achi dhaabbachiise ani mubbanee ta'ii kan Waaqayyo. Amin jedhee gadi bahe. Inni kaan utuman buna taa'e utuman baarandaa taa'e buna illee nagadi naman taa'e inni kaan immoo utuman kana godhe garuu socho'iinsi jiru mini arra galgala achuma taa'e walitti teessoo sochii qabatanii miila keessa hordofaa maqaa gooftaa siin jedheera arra mana namoota baay'eedhaaf wanti bakkuma sana ture kana booddee adeemu jalqaba. Harka mirga ol kaafadhu. Laati andaasa eda galgala seexanni kaleessa lesi moo'ee galgala arramoo dhaameetti namoonni magana kana sargamtaan injifannoo guddaadhaan as keessa gadi baatu. Ol kaafadhu. Ganamni kun ganama keetee boru misraachuu haasa. Sinif Waaqayyo sin eebbisu bora mee gamtaa qabaatti siyaa guddisu na jedhaani. Mee amma gammachuu guddaatu sitti dhagahamaa jira. Mucaan kee yeroo ijoollee biraarraa godha taa'u yeroo mucaan kee adeemu dhabu duraan gaddaa turte. Amma garuu mucaan kee akka ijoollee biyya qabatee gala. Bakka barbaade beekna gabbatu ነው ይገባል. ቦታ ይላል ይሮጣል ይጫወታል። ክብር ለኢየሱስ። ባረኪ እግዚአብሔር ካንቺ ጋር ይሁን። ካሁን በኋላ አንቺ ቤተሰብ ላይ ልጆች ላይ ባለቤትሽ ላይ እርግማን አይሰራም። ሟርተኞች ጽባቶች ከዛሬ ቀን በኋላ አይሰራም። አሜን። ምክንያቱም አንቺ ላይ ያለው የደም ምልክት ነው። ልጁ ላይ ያለው የደም ምልክት ነው። ማተቡ ያለው ላይ ደግሞ ሟርት አይሰራም፣ ድግምት አይሰራም፣ በሽታ አይሰራም። አቶ ካፈጣ ወደ መለጤ ፈመን እንደው ጀዳ ድግምት አባማና ኪሜ ከለሰ እንገዳ አፉራ ሀማቶ በጣም ስቃው ነው። እግዚአብሔር ሰው ሲጸልይለት ነው እንደው ስራ ይገባ። እኔ ሁሉ እንደማያጭስ አላውቅም ማለት አከለቱ ጥሩ ቤቶት ተደብቆ ስለሚያጭስ አላውቅም። ስለስተን እሺ አከለቃሞ የቃማ ዲሶን ጀደኒ ሽንጀሩ ዋቀዩ ማላ ጎዳ አከለተ ስላ በረጤ ታንጅራ godanyoni ko biro taaju man ko shashana matane harawona jeda bakakani mekala egasi katame fi gale fu ba e boy makinu kanine kananyate yone na sakko sitte mo sakko wa ko sakko jetme donc mi egasi o majira inkan egasi nale inkan jebbe mate makata mati kana bulgante Ardo kafata. Mucaan kuni abbaan manaa jechuudha. Kilinikaalii barate garuu seexanni maal jedhee dookimentii isaa hojjenneetu kilinikii keenya jedhe. Makiina nyaachisuudhaaf mobil guddaatti baafnee jedhee galgala dhangaddaa irraayyee caraanee gangalachiise keessaa ba'ee
nama gooftaa mallaa gotutu jilbeeffate kadhataa jira harka ol kaasa. Abbaa manaatti baadha manaa amma maatiin nagaa dhaban diinni hojjete galgala kana furmaati ta'eera. Amma waan dubbadha kanarraa fudhadhaa harka ol kaasiti. Sa'aatiidhuma addanaa gadi baatu waa'ee abbaa manaa keeti abbaa manaan kee galee waasitti maa ati immoo bira dhuftee waatti himu. Maadana waaqayyo bara itti maatiin hundumtuu misiraachi walitti nan taafnaan jedhu waaqayyo. Miidhaan ni nafatu fudheedha akkasumatti. Thank you. Baga gammadde mucaan kee siif nagaa ta'e hafu abbaa warraatiif waaqeffatee raakfattu. Alle sisu. Oke mata ya baka. Isu susi mata dua minta saja. Tabarak. Jalan cibai. Tabarak. Amen. ልጆች ይደግል አሜን። ጌታ ጸጋውን ያብዛልን። አሜን። እግዚአብሔር እዚህ ቤት እግዚአብሔር አለ። አሜን። ስሙ ይባረክ። ሃሌሉያ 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 ሃሌሉያ